Marrajaa kana maaliif dubbiste mee maaliif dubbiste maal kee barbaacha dhaqxe amantii keetti konfiidensii waan hin qabneef dubbisuu dhaqxe moo maal barbaacha erga amantii musliimaa dhugaadha ta'e maaliif macaafa qulqulluu fattashuu si barbaachise mee maaliif kaayyoon kee? Kaayyoon koo illee silaa sanan turre garuu kaayyoo maatii koo ta'etu akka carraattee carraa fokkataa rabbiin kiristaanummaa keessatti akka guddadhu na godhe. Kiristaanummaa keessatti guddachuu koo akka jagnumaatti osoo hin taane azanaan sitti hima carraa fokkattuu keessatti guddachuu kooti jechuudha. Tu yeroo sana lubbuun kiyya darbee jiraateeti har'a isaa kan jiru atu ilaali. Silaa kan bu'aa namatti himanii ture. Akka carraatee carraan taane achi keessatti dhaladhee guddadhee akka isaa ta'e egaa waan keessatti guddatteef jiraatte hin dubbistaafani silaa kan sadarkaa kanatti akka amantii musliimaatti doktorummaa yookiin immoo akka amantii islaamaatti addunyaa kana ittiin bushuu danda'u tu yeroo sana kaasee bara dheeraa amantii islaamaa kan inni eessa gahu yeroo koo waggaa meeqaa sana irratti gube egaa waan keessa jiru tokko immoo ilaaluu fi baruun waanuma jiru namni bishaan keessa jiru bishaanuma keessa daaddaa oola waan taateef namni dhoqqee keessa jiru soqqeeruma keessa daa'imaa oola waan ta'eef sanumaafan arge malee hojii kooti jedhee amantii islaamaa dhiisee hin dubbifne hojii kooti jedhee amantii islaamaa dhiisee akka macaafa hin dubbifne garuu waan keessa turee fi waan keessa jire sana waan inni ofirraa hurgufe sana lafa kaa'e sanani fidee wal bukkee qabeetan amantaa kana ilaale malee hojii koo jedhee amantaa quraana namni hojii koo jedhee islaamummaa baratee otoo hubatee wanti dhaqeenni macaafa kana laaluuf hin jiru. So waan inni keessa ture sanatu har'a kan siin dubbadhu na taasise malee wanta silaa kana dubbadhu iyyuu sadarkaa kana dubbadhutu na fide dhee yaadu ture akkas obboleessa kiyya. Malee ani wanti naqee macaafa ilaali waan atama dubbatte naa dhaggeeffadhu waan atama dubbachaa jirtu. Utuun fakkeenyaaf anama dhugaa dubbachuu yoo ta'e dhugaadhumaanii musliimota gidduuttan guddadhe ani amantaa pheenxeen turre an waaqolii tolfamoo kan biraa keeyyan ture. Waan nama dinqu keessaa aadaa isaaniif akkamitti akka isaan jiraatan immoo ba'eessa godheen beeka akka carraa ta'e jechuudha. An quraana alibbaataa isaa jedhee hin dubbisu sirriitti siikuu hin danda'u malee aadaa sana gidduutti guddadheera. Garuu mee waa tokko si taa'imu ammallee yommuu dubbachaa jirtu maal jechaa jirta utuun amantii musliimaa keessatti guddadhee ta'ee achan ga'a ture jette. Hawwiin kee maali beektaa biroo? Waa'ee jireenyaa utuun ta'iin ati amma sadarkaa ixaan wayitti darbu. Waa'ee wanta sana beekuudhaan sadarkaa guddaarraa nama beekamaa ta'u dhimma quraanaa sirriitti beekuudha malee waan jireenya bara baraa natti hin fakkaatu. Haasaama kee ammaan ragaa bal'aatu. Dabalataan mee waa tokko si taa'imu dhugaa sittan himaan ani waan sitti himu ragaa miti dhugaan dhamdhame sittan hima dhugaan dhamdhame harkaan qabadhee gahe. Waaqayyo hafuura namni tokko iyyuu hin agarre. Ani amma dhugaa sitti himuu hin dandeenye keessa kootii qabaan dhugaan ani afaaniinuu danda'ee ibsuu hin dandeenye tanjabil waan ta'e waan ofii kootii argochuu kooti. Ani amma dhugaa dubbachuu ta'e kanan si falmaa jiru falmiin miti yookaan immoo namootatti dubbachuudhaan miti. An Yesuus Kiristoosiin akka itti ani beeku akka haasa'aa qofaa miti yookaan akka dubbii qofaa miti. Humna hojjechuu isaa nan beeka maqaa isaa keessa qofaa. Eenyummaa isaa keessa miti maqaa isaa keessa jiru qofaa humna isaa dhamdhameen argeen harkaan qabadheen arge ittiin hojjedheen arge. Silazii waan jechuu barbaade maalinni amantaa kiristaanaa keessatti erga dhalatte ta'e dhugaadhumaan ati amma carraan koo na jalaa badee ture jechaa jirtan malee dhugaa tokko sitti himu dhugaa tokko yoo sitti hime amantaa kiristaanaa musliima keessa toon ta'in Kiristoos keessa malee jireenyi bara baraan jiru. Kana ergitanii ta'een sitti hima. Yesuus keessa malee hin jiru jireenyi. Sababiin isaa maaliif akka ta'e immoo waa tokko sitti himu waan. Ati amma si gaafadha sababii isaa qoy. Wantoota sababii isaa sanatti namiini waan ati dubbatte irratti walla jedheen ragaa kennaa kennita. Inni jalqabaa ati wanti dubbataa jirtu doktorummaa fi maaloo raga'uun kee silaa kan addunyaa kanaati jette. Silaa ati doktoraa fi nama taraa akka kee bakka koo kana wal bukkee qabuu barbaadde Rabbiin quraana keessatti hal yastawi alladhina ya'lamuuna walladhina laa ya'lamuun innamaa yatadhakkaru ulul albaab jedhe. Sila warra beekumsa qaban fi qabne wal gitteessita wal qixxeessita Rabbi subhanahu wa ta'ala warra sammuu qabutu waa xiinxala jedhe warra sammuu dhugaa qabutu inna doktorummaa qabaachuu yoo qabaatte doktorummaa qabaatte waan sana irratti uummata seeraan bakka lafee shi baaste barsiisuudhaa dandeessa kan hin beekne kan beeku tokkodhaa miti tole utuu doktorummaa qabaatte silaa sirfaana iyyuu hin teessatu silaa argitee warra taappiirra jiran sana leekchara taatee barsiista ture jechuudha saniifu warra beekumsa qabaniif hin qaban wal qixxeessuun siruma hin jiru jechuudha akka addunyaattis haa ta'u akka guyyaadhumaattis haa ta'u Rabbi birattis haa ta'u nama biratti waluma hin gitu kan beekumsa qabuuf kan hin qabne wallaalaa beekaan beekaadha sanin sitti mujjira tokko jedhe lammaffaa ani aadaa keessatti dhaladhe gidduutti dhalachuuf irratti dhalachuun gargar obboleessu gidduutti dhalachuuf irratti dhalachuun gargar gidduutti dhalatte jechuun sanarratti dhalatte sana taate jechuudha miti taatee arguu fi gamarraa arguunis gargari
Tole kan akkasitti fudhadhu bira darbe. Kasadaffaa. Yesus Kiristoos jireenya isa malee kan biraadhaan jiru ati silaayyuu waan hin taane keessan ture jettee jireenya isa maleedhaan jiru itti. Yesus Kiristoos akkamitti ta'e Yesus Kiristoos jireenya ta'e meenatti. Siinoo Yesus Kiristoos eessatti silaallata? Mee eessatti silaallata Yesus Kiristoos siin? Siifan deebisa iddoon itti na laallatu. Ayyee. Isa tamma waa'ee beekumsaa jette, waa'ee dookterummaa na jette, ani miira kee irraan ka'ee baay'ee ani nama wallaalaas miti wallalummaa miti yoo waaqayyo jedhe anis normaali barnoota baay'ee hordofaan jira inuman baradha waa'ee dookterummaa fi kana dhabbaliin dhugaa dubbachuu yoo ta'e chaapteriin itti aanu anaaf dookterummaadha waan biraa miti jechuudha. Iddoon ani marra jiru jechuudha. Dooktorii ta'uu fi wallaalaa. Ani isaaf hin jenne. Gaafsi dooktorii ta'uu wallaalaa. Isaaf hin jenne. Maaf jettere? Dhaggeeffadhu sitti himaa. Dooktera ta'ee wallaalaan guute sitti himu. Dhugaa isaa waan sitti hime. Dooktera ta'uu biroo takkaa tokko sitti himu jechuudha waa'ee beekumsaa sitti himu. Atama wallaalaa ati doktora ta'uuf deemta wallaalaadhaati. Dhaggeeffadhu sitti himaan jira. No sin gaafadhe naa deebisina. Atama doktora itti aanu kan itti aanu doktora ta'uuf hin deemaa jettee I don't know wanta ati ittiin doktora ta'uuf deemaa jirtu wallaalullee atama doktora ta'uuf deemta wallaalaadha moo beekaadhaati? Beekaa ta'uuf hin deema. Kanaafuu wallaalaa kati jettu maybe ati namuma majority osoo hin taane minority fudhatteetu jechuudha. Isa majority sana fudhadhu deeme malee doktora ta'e wallaalaan jira osoo hin taane dhaggeeffadhu doktora isa dhugaan sitti moo jirani malee sa doktora maybe atumtu saganaa doktora taate wallaalaa taate yookiin immoo sa doktora ta'e wallaalaa ta'e osoo hin taane doktora wanti jedhamu majority isaati beekaatu doktora ta'a sanin sitti moo jira sana akkatti fudhadhu. Ayyee. Rakkoon qabu. Ani kana sitti maa jiru namni tokko waa'ee gurraa irratti doktora ta'uu dandeessa waa'ee ijaa irratti waa'ee muka irratti waa'ee biyyoo irratti doktora ta'uu dandeessa injiinaringiidhaa haa ta'u baayoloojii keemistirii haa ta'u. Ani waa'ee isaa sitti haasa'aa hin jiru. Waa'ee hafuura haasa'aa jirra. Amma waa'ee addunyaa waaqayyoo haasa'aa jirra. Sun immoo doktora taateetiin sii galatoon ta'in dhugaa waaqa irraa sii dhufee fi dubbii waaqayyoo sii ibseetiin kan ati beekaa taatu. Dhimma hafuuraatiin nan jechaa jiru malee waa'ee baayoloojii fi keemistirii haasa'aa hin jiru. Ani silas kan jedhe doktorummaa addunyaa kanaa siin jedhe silumaayyoo amantii islaamaa keessatti bar doktorummaa kan kennamutu jira. Ankaamsa kan siin jedheera amantii islaamaa barattee leekchara kataatutu jira. Yuunivarsiitii garaagaraa akka addunyaa kanatti deemte kabarattutu jira obboleessu. Chani siin jechuu jira malee doktora keemistirii baayoloojii haasa'aa harta na fakkaata sanoota adda dogoggora keetii amma gaafisi gaadhinaa deebi sa'aatiin natti deemaa jira. Gaafisi gaafadha Yesuus Kiristoos jireenyadha jettee tokkoffaa Yesuus Kiristoos eessatti si laallatisiif jireenya ta'e lammaffaa immoo Yesuus Kiristoos jireenya gaafa jettu maal jechuu barbaaddeetu kana na deebisi hin gabaabsina dhiifama wajjiniin sa'aatiin baay'ee deemaa jira. Tole. Jalqaba irratti Yesuus Kiristoos eessatti ilaallate kan jedhu ana qofa utuu hin ta'in nama hundumaa ilaallata Yesuus. Nama hundumaa nama ta'e lafarratti kan uumame hundumaaf. Ragaa waliin. Ani immoo nama waan an ta'eef. Ragaa waliin. Akka jedhe Yesuus. Yohaannis boqonnaa isaan sila sitti himaa jiru karaa dhugaa jireenyi ana gaafa inni jedhu ani karaa warra abaluutiin jenne karaadhaa dhugaadhaa jireenyaa ana malee erga jedhee nama hundumaaf dubbate. Ragaan kana caalu hin jiru. Ragaan kuni saba kanaa fi ani saba kanaa fi isa jedhu otoo hin taane karaadhaa karaan gara abbaa geessa. Nama hundaa dubbachuu jedhe. Nama hundumaa? Nama hundaa dubbachuu isaa. Ragaa kenne fakkeenyaaf anamma anata abbaa keetii yoon jedhe yookiin anata abbaa keessanii yoon jedhe nama hundaan jechaa hin jiru. Garuu nama jedhu ni qaba si galee. Nama jedhu sunoo eenyu akka ta'e mee eenyuun akka dhalche eenyuun akka fuudhee qoratamee bira gaamaa jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos ani jireenyaan dhugaadha gaafa jedhu eenyuun kan inni jechaa jiru gaafa jenne ati nama hundaaf jettee nama hundaaf ta'uu ragaa iddoo biraa naa kenni. Ani immoo Israa'eloota qofaaf jedhe yeroo sanitti himaa jechuudha. Siin dubbisa gaan immoo. Wangeela Yohaannis 3:16. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Biyya lafaa. Ani biyya lafaarra hin jira. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduudhaaf miti jedha. Asitti gaaffii si haa gaafadhu. Ani biyya lafaati jettee mee? Israa'el biyya lafaati moo biyya samiiti? Lafarra kan jiru hundumtu biyya lafaadha. Israa'el qofa otoo hin ta'in wanti lafarra jiru biyya lafaadha. Gosh biyya lafaa kan inni jedhe kana biyya lafaa hundumaaf kan jedhu isaa fiddeeti. Biyya lafaa jechuun biyya lafaa kami kan jedhu macaafni qulqulluu deebii nuu kenna rakkoon qabu.
ati biyya lafaa kan jedhu kana akka waan biyya lafaa hundumaaf jedhetti akkamitti fudhatu? Biyya lafaa hundumaaf biyya lafaa tokko miti. Si galee? Biyyi lafaa maal jechuudha mee? Natti himee boo? Atum. Biyyaa fi nu gargaaradha. Agifat maal jetti? Baay'inni biyya lafaa jechuun maal jechuudha? Hiika sanatti himee? Biyya lafaa jechuun. Biyya lafaa jechuun hiika maalii qaba? Ayyee biyya lafaa jechuun Israa'el biyya lafaati. Itoophiyaan biyya lafaati. Awurooppaan biyya lafaati. Eeshiyaan biyya lafaati. Afrikaan biyya lafaati. Akkasumatti. Yesuus biyya lafaa hundumaaf immoo biyya lafaa kan jedhe kun maqaa dhahee bakka biraatti adda nu baasee jiraasiin jedhe. Maanni hundaa fi walakkaa maaltu godhe biyya lafaadha. Noormaalii tokkuma biyyi lafaa. Orji cufadha. Ayyee. World jedha. Mee al tokko wanna jedhe mee al tokko. Elaayi. Cufee orji. Injek taanaan jala buuta. Mee singitan Maatiyos 15:24 dubbisi. Maatiyos 15:24. Inni amma asii galee garuu biyyi lafaa. Laa isuma laaluuf hin deemaa jira bara. Isuma laalu. Waan ati dubbattu waan hin beekuufi. Isuma laaluuf isuma biyya lafaa jedhu san. Eeshi 15. 15 meeqa? 24. Amma 25tti. 15 Eeshi. Inni immoo deebisee ani warra akka hoolotaa karaarraa goranii mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne jedheen. Dubartittiin immoo garuu akka jedhu inni immoo deebisee ani warra akka hoolotaa karaa irraa goranii mana Israa'elii badanii duwwaaf malee hin ergamne jedhee. Rakkoo qabare. Duwwaadhaaf jechuun maali? Akka jedhu obboleessa kolaa Ingiliffaa afaan Oromoo isaa geeffadhuma sirriitti siin dubbisa. Akka jedhu warra akka jedha. Akka sanaadha. Fakkeenya fudhachaa jira baay'ee. Warra akka sanaa jechuun kan biraan dabalataa jechuudha. Warra mana Israa'el keessaa kan badantu jira. Warra akka sanaaf jechuun anas siin dabalataa jechuudha. Afaan Oromoo sirreessi dubbisi. Eeshi dubbisi nafaan dubbisi siin dubbisa la. Warri kaanis dubbisa. Maatiyos 15:24 hundinuu haa dubbisan. Sirreessi dubbisitti deebi'e. Inni immoo deebisee ani warra akka hoolota karaarraa goranii mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne jedhe. Akka hoolotaa jedhe hoolota jedhe akka kan fakkeenya kan inni godhe akka ka jettu kana hoolotatti fakkeesse malee warra itti ergametti miti. Akka ka jedhe hoolaatti fakkeessite akka hoolaa ka jedhe akka hoolaatti warra bade malee waa'ee biyyaa sana dubbataa hin jiru akka hoolaa jedhe. Maaliif warra hambista? Maaliif warra hambista? Warra akka hoolotaa jechuun akka warra hoolotaa. Warra jechuun ikkoo paartiin biraa jira. Nama kana maaliif fakkeessaa jira Yesuus? Akka gaafa jedhu. Biyyatti moo akka hoolotaa karaarraa hoolaa. Koo waa'ee hoolaa dubbata akka ka jedhu jechuudha laallatu. Kanaafuu warruma Israa'elii waadhaaf akka hoolotaa warra ta'an jira Israa'el keessaatti akka hoolotaa warra ta'aniif ergame. Kanaafuu siif hin laallatu jechuudha. Israa'el duwwaadhaan. Never gonkumaayyuu akkam beekte macaafni keenya waliin faalleessu iyyuuti dhugaadhumaan iddoo kanatti dubbiin jiru waa'ee Israa'elii utuu hin taane iddoo yeroo sana Israa'el gidduu jira. Israa'el gidduu waan jiruufi akka warra kanaa fakkeenya fudhachaa akka warra kanaa karaarraa goran namoota biraa karaarraa goranis ni dabalata jechuudha. Dhagaa kana dabalee kana sitti. 25 naa dubbisitti fufita akkas taanaan achitti adda naa baafta. Ishuma kana sifichisiisee hin deema. Baay'ee natti to'aa jira. Dubartittiin garuu dhuftee miila Yesuusitti kuftee yaa gooftaa na gargaari jette. Akkasika 25. Tokko rabbii jedhi nagaa shechaara muslimni kan jedhu lakkisaa ishee maal akkanarraa barbaade gaafadheen deema. Gaslaatiin akkanata. Hayyeetu. Yesuus immoo deebisee buddeena ijoollotaa fuudhanii sarootaaf darbachuun ba'eessa miti jedheen. Isheen immoo eeyyee yaa gooftaa. Fakkeenya irra jirra. Fakkeenyumaa ta'u eenyu sareeni eenyu ijoolleen. Eenyu hoolaan sila? Isa silaa irratti eenyu hoolaan? Warri hoolaan eenyutti fudhatte hoolaa? Warra Israa'elii badani jarrimmaa. Israa'eloota karaarraa dabani fakkeenyi hoolaa godhame. Asitti garuu wanni fakkeenyi sareen godhamen eenyudha?
sareetti kan fakkeenya godhame eenyu? Ela. Ijoolleetti kan fakkeenya godhame eenyu? Biddeena ijoollee Fakkeenya inni fudhachaa. Fakkeenyi ijoollee eenyudha? Fakkeenyi sarootaa eenyu? Inni inni kan jechaa jiru fakkeenya kan inni haasaa jiru. Fakkeenya sana hiikuu otoo hin taane fakkeenya. Eenyuun sareetti fudhate fakkeenya? Eenyuun ijoolleetti fudhate? Dhaggeeffadhu kaa. Biddeena ijoollotaa fuudhanii sarootaaf darbachuun ba'eessa mitii jedheeni. Ba'eessa jettaati. Ani gaaffii si Dhaggeeffadhu sittan hima. Ani beessa isaa ta'uu haadhiisusi sareen eenyu ijoollee eenyu siin jedhe. Ani sareen sareedha. Ijoolleen immoo ijoolleedha. Eenyu ijoolleen sun? Ijoolleen namaa saroonni saroota. Ikkoo jaartiidha. Jaartittii faana maaltu wal qabatee akkas jedhe irree? Yesuus. Ishee faana maaltu wal qabatee akkas jedhe jaartii maraawii sanaan? Dhagaartaa singitan? Hin buute? Waaqayyo siif haa dhiisu. Manuma bacarrashaan keessan deemtanii.